Viidiyoo yeroo darbeetiin Adobe Photoshop irratti akkamitti akka saayizii baakgiraawundi kalarii jijjiiran ilaallee jirra. Viidiyoo kanaan akkamitti baakgiraawundi irratti kalarii lamaa fi isaa ol galchuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla. Kun YouTube chaanalii Naafet Tiዩubiiti. Chaanalii kanaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuun hin irraanfatina. Jalqaba irratti Adobe Photoshop bantu. Sana booda faayilii keessa seentu. New jettuun bakka kanatti maqaa faayila keessanii barreessitu. Fakkeenyaaf maqaan faayila keessanii istiikarii osoo ta'e bakka kanatti saayizii galchitu. Yuunitii isaa seentimeetira irra keessu. Asitti seentimeetira irra keessu. Dalgeen meeqa ta'a? Bakka kanatti barreessitu 10 haa jennu fakkeenyaaf. Heeyitiin meeqa ta'a? Dheerinni 5 haa jennu. Rizoolushiniin yeroo hundumaa 300 goona jechuudha. Kwaalitiin imeejii keenya rizooluushin jennaani. Isa san 300 irra kaa'uu qabna. Yuunitii isaa piksel per seentimeetirii gochuu qabna jechuudha. Wanta san piriinti goona yoo ta'e CMYK kalarii irra keenya piriintiin goona yoo ta'e yookiin sooshaal miidiyaadhaaf yoo ta'e garuu RGB irra goona jechuudha. Kana booda OK jettuuni saayizii erga kireet goone booda kalarii garaagaraa akkamitti galchuu dandeenya? Baakgiraawundi irratti kalarii garaagaraa galchuudhaaf jalqaba laayerii bira dhuftu giraadiyent kan jedhu giraadiyent kalarii filattu. Bakka kanatti kalarii lamaa fi isaa ol galchuu dandeessu. As keessaa filattu kalarii lamaa fi isaa ol baakgiraawundi irratti galchuu dandeessu. Fakkeenyaaf nuti kan jalqabaa kanaa filannu. Sana booda kalarii gara gadii hin filattu as keessaa dhuftanii bifa kanaan jijjiiruu dandeessu. Kalarii gadii OK jettuuni. Ammas kalarii gara olii dhuftanii as keessaa kalaroota garaagaraa filachuu dandeessu. Bifa kanaan kalarii gara olii filachuu dandeessu. OK jettuuni. Asittis OK jettuuni jechuudha. Istaayilii isaas jijjiiruu dandeessu. Haala taa'umsa kalarii keessan sanii istaayilii liinar yoo jenne raadiyaal gochuu dandeenya. Aangilii gochuu dandeenya. Akkasumas rifileektir gochuu dandeenya. Diyaamandii gochuu dandeenya jechuudha. Haala taa'umsa kalarii keenya sanii jijjiiruu dandeenya jechuudha. Akkasumas digirii taa'umsa kalarii keenyaa jijjiiruu dandeenya. Akkasaa goonu fakkeenya. Digirii taa'umsa kalarii keenyaas jijjiiruu dandeenya jechuudha. Inni biraa iskeelii isaa guddisuu yookiin xiqqeessuus dandeenya kalarii keenya. Bifa kanaan yoo goone hin guddata. Bifa kana yoo goone immoo hin xiqqaata jechuudha. Egaa karaa kanaan giraadiyantii kalarii yookiin immoo kalarii garaagaraa baakgiraawundi irratti galchuu dandeessu. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Viidiyoo itti aanu nan wal arginutti nagaan naaf tura.